An bor galgala isin gargaarsa. Akkaawuntiin waan rakkate beektaa miidiyumuu fedhaqee gaafadheera. Nigdi baankii akkanaan jedhani Awaash baankiin Sormayaa gaafadheera. Amma yedduu kana hamma dijitaalii si amma yedduu kana hin baane mattooqatti. Isiidhaan malee dhufaan jiru jennaan dijitaalii sana galmee qabsiiseera. Garuu ji'a 3 malee dhufuu jedhan. Ennaan bakka tokko tokko daa'imni miti dijitaalii keessaa shukkaayii kaffalee fi birrii Muraadii 650. mattaaqaadhaan hin ba'u. Mattooqiyaadhaan nigdi baankii dhaabaan akka. Hin didamka. Lakkii nu warra beeknu baasifna. Ishi eela akkas yoo ta'e hin Warra beeknu danda'amu. baasifna. Ana kan hojii Akka gootu deeman. akka gootu nigdi baankiidhaan ni haasofsiifnee xumurree mattaaqaa gandaa qabdu miti. Eenyu qaba? Isin qabdaati? Isinoo? Nama gahaadha. Badee? Maqaa haadha manaatiin bannuu akkaawuntii uummata keenya. Maqaa haadha manaatiin bannuu. Warri ergataa jirtanu kaleessa gadda birrii Ramadaanaa Rabbii jedhaatii ergadhaa yeroo jedhamtanu zimmettanii jaallalaa turtan miti. Akka carraa Usmeen dhageessanii Usmeen 21,000 ergee jennaan birritti akka inni garaan jabaan negatiin beekuufi akkuma inni jaraa kennu jedheen dhufe nan beeka hojii isaa. Sinii galee kaleessa gadda birrii Ramadaanaa ergadhaa yeroo jedhu afaan qabattan miti amma miira keessa galtanii birrii isin kentanu hin ta'u sadaqaa iyyuu hin ta'u. Dhageessanii kan kanaa olii kanaa isin agarsiisa kanaa. Wallahi Usmeen qurxii itti maan akkaawuntii abbaa irratti malee hin gargaaramu namni. Kanaafuu deemeen nigdi baankii haasofsiisee mattaawaqaadhaan fixee fi kan haadha manaa isaaniitiin sidii galee akkasin amantanii garaa fayyaa ergitan. Ani immoo innaa isaan walitti qabanii maallaqa bilbilee gaafadhee amma ga'e maallaqichi aktiif godheen banaafi. Moobaayilii qabdu? Moobaayilii qabdu isin? Bilbila hin qabdanu? Nan kennaaf masmara tokko jira hin bennaaf. Masmara hoo qabdu? Silkiin gidduu waliin. Masmara qabdu? Nan kennaaf. Masmara keessatti? Masmarri jira. Masmara keessa? Jira nan kennaaf kan biraa kan lafa taa'u jira koyyaayu. Inni kun masmara qaba? Maqaa eenyuutiin baname masmarichi? Keessanii? Masmara keessan naa kennaa tokko jedha. Akkaawuntii yeroo banamu masmara isaaniitiin banama. Sinii galee inni immoo footoo kaaseeyyii naa ergaa birrii amma keessa jiru. Gaafa birriin guddattee jette dhufeetaniyyii geessanii dhufeetaniyyii galatooma uummata keenya birrii ammana akkaawuntii jaraarra argameera jedha. Ana nan laallatu waa'ee maallaqa keessanii. Wannan isinii mijeessuu yoo jiraate awwalee mucaa isaa laayivii isin fide wajjin dheengadda dhufee natti himee ture. Wannan isinii mijeessu maali beektu? Yoo haalli isa rakkisu jiraate lafa isinii barbaadu. Ani amma akka kootti mana kiraa waggaa tokko isinirraa kaffaltee ijoolleen bakka ta'e isin qubachiifte achirraa kaatee immoo birrii haga ta'e guruppiin ijaaramee birrii 1,200 500 isin gargaaranii akka carraa firaa isheeritti naa godhaa mee bannaa taachuu mee firaa olitichaatti isheen naa godhaa bannaa taachuu mee namni fooloo isaa qabdanu isheeritti naa godhaa firoo bannaati yoo jiraatte kottuu gali firaa olitichaa utuu dhufe jechuudha asii kaasa naa mana firoon utuu dhufe wallaahi asii kaasa. Firaa'ol rabbumatu wal agarsiisuu dide. Sini galee inni waa'ee siyaasaa kana baqata. Firaa'ol itichaa utuu dhufee wallaahi asirraa nu kaasala. Fayyuma keessan kaase fedhuu ee kadhaame. Yaa Rabbi nutti qabi jedha gurbicha. Akka gootanu viidiyoon sinii waraaba. Firaa'ol itti dhaamsa dhaammadha. Fidi mobaayilii kee mobaayilii fidi. Fidi viidiyoo waraaba. Ijoollee as godhatu walakkaa godhe ishee abbaa koo. Maqaan isaa Firaa'ol jedhama. Isinii galee dhaamsatti dhaammattu isinis wallaahi mana isin ijaaruu danda'a. Firaa'olii qoyyaasi nan waraabaa fi. Maa inni intilaan isaa viidiyoon kee achiin butuu Maaliif hin bunnamaa? dubbattuu sitti malee nan hin butuu mee Buta, kenna mee buti. Laala mee buti walitti. Bakka macarashaadha kan bu'e. Okay. Salaam, salaam, salaam. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii. Maatiin kun mana hin qabanu. Mana namaa keessa jiraataa turani. Wanni jarri nyaatanu hin jiru. Wanni jarri dhugan hin jiru. Abbaa ilmoo afuriiti. Kanaaf viidiyoo kana Firaa'olitichaatti waraabii nu ergii jedhanii naan Firaa'olitichaadhaaf waraabe. Namoonni viidiyoo kana argitan Firaa'olitichaatti share godhaa. Abbaa ilmoo afuriitii firoo yoo kecarraa viidiyoon kun si bira ga'ee geessee si qunnamsiisuu hin danda'a. Akkuma viidiyoon kun si bira ga'ee share sitti godhameen na qunnamiitii firoo messengeraanis bakka hundaa wal argina waan ta'eef anaan naa bilbiliiti geessee wal si agarsiisa akka jarri akkaawuntii mataa jaraa banatanu godheen jira. Please firoo waa biraa sirraan barbaadu manuma xiqqoo wayi manuma keessatti ijoollee jaraa walitti qabatanii jedhanu. Isaan immoo shalalaadha. Adagaa makiinaatiin akkas ta'an firooyye mee ol ka'aa deemaa alaalu viidiyoo keessa. Osoo konkolaataadhaan bakka ta'e deemanii ijoollee isaanii jiraachisuudha. Ilaalanu makiinaan ittiin garagalee shalalaniiti akkas ta'an. Kanaafuu firoo koo viidiyoon kun si bira ga'a jedheen amana dhibbaan dhibbatti guyyaa 2 keessa. Atis naa bilbilte jedheen amana. Maatii kana wal sin qunnamsiisa. Mee haati manaa isaanii akkatti oggaa tokko jiraatte hin dhaggeeffatta. Mali? Maal egaa kana ni baana ree? Akkam jirta haati haadha koo? Nagaa miti? Jireenya akkami? Sagalee xiqqoo ol qabdaa? Akkasuma lubbuu xiqqoomaa jira. Ijoolleen kee ijoollee meeqa? Ijoollee afran kan keeti? Firaa'olitichaa akka maal isinii godhu barbaaddu tu danda'ame? Mee maal itti dhaammatta Firaa'olitti? Rabbi jedhaa gargaaree jennaan rakkoo keessa kana ilmoo koo akkan akkan dhaqee kadha jedhee algadhutti namni naa oofe akkana gargaaranii huccuu waa Firaa'ol ni qabaa maal irraa haajomtan siin jedhe. Fakkeenyaaf yoo akka carraa viidiyoon kun dhaqee Firaa'oliin bira ga'e maal akka inni sii godhu barbaadda? Mana qabdaa? Mana qabu. Maa gaatti dhaammadhu kaa. Mana qabu. Mana nama taa'u. Waan hin ba'u hin beeku. Karaatti ciisuu ta'e. Mana nama ba'a jennaan ba'uudha. Mana qabu. Firaa'ol manaa ba'i jedhamnee jirra. Bakka teenyu hin qabnu. Ijoollee afur hin qabaa. Ijoollee afur hin qabaa. Yoo dandeesse waanuma mana fakkaattu wayii nuu bitii siin jedhanii. Ni qabda, hin dandeessaati, Rabbii gaditti humna qabda, qaqqabiinii firo sin qunnamsiisaan sa'aatii ati barbaaddetti sin qunnamsiisa, akkaawuntii jaraa irratti galchitaa fi maallaqa. Firoo koo, yoo akka carraa sitti dhaga'ame viidiyoo kun argite amaanaa sin jedha, mee maal dhaammattu Firaa'olitichaatti? Firaa'oliticha Rabbiin isa bira haa dhaabbatu. Kunoo gaa jireenya keessa jiru beeku atu argiteetta. Dhuftee ija keetiin na laaltee, diinqa koo keessa galtee na laalteetu, golgee koo na laalteetu, uffannaa kan koo daa'imman kan koo na laalteetu jette. Rabbiin si bira dhaabbate si haa laalu. Aamin. Firaa'olii maal dhaamtu? Firaa'olii gaa amma inni Maal isitu isinii godhe? Mana namaa kana keessaa gadi bahee guyyaa nan bakkeetti gatamu hin beeku. Mana namaa keessan jira. Maanuma mana fakkaattu wayii. Waanuma mana fakkaattu godoolee taatu. Waan mana fakkaattu wayii. Firoo dhagaarta gaa. Firoo waanuma mana fakkaattu wayii siin jedhanii. Fakkaattu wayii. Waanuma mana fakkaattu jechuun yaani waanuma xiqqoo sii waanuma ilmoo isaanii keessa ciibsatanii jiraatan sirra barbaadu. Yoo akka carraa viidiyoon kun si qaqqabe, manni kun kan jaraa miti, by the way, mana namaa keessa taa'aa jiru. Abbaan manaa immoo manicha barbaadaa jira. Firoo koo, yoo akka carraa viidiyoon kun si bira ga'e, please call me. Sana booda geessee si qunnamsiisaan akkaawuntii mataa jaraa qabu, bilbila mataa jaraa qabu, masmara namaatu kenneef, hin qunnamtaan ishii. Galatoomaa, viidiyoo kana share godhaa, firaa waliin biraan ga'a. Viidiyoo kana qobaatti hin argi. Edit goonee firaa walitti share goona. Akkasi. Egaa jaallatamtootaaf kabajamtoota keenya, suuraa tokko jaraa wajjin nakaasi nan deema. Kottaa, kottu miimi. Kottu maamaa kottu. Akka gootanu farankaa isinii dhuftu kana walirra kaadhaati, amma akkaawuntii banattanutti walirra kaadhaati, yoo Rabbi jedhe geessanii, yoo Rabbi jedhe yoo mana ijaaruu dadhabne ijoolleen biyya arabaartu isinii kireeffatti, waggaa tokko illee taatu. Kana waadaa isinii galala. Maaliif, yoo jarri illee hin goone hin godhu immoo, yoo jarri illee hin goone ofiifis illee hin godha waan ta'eef, mana waggaa tokko kiraa kan isin keessa teessan tola kiraa manaa malee isiniif han mijeessa, kana waadaa isinii gala. Yoo akka carraa immoo ijoolleen naan dubbatanii waa itti goona jedhanii gargaarsi jiraate, soba waadaa isiniin galu. Birrii 21,000 isinii fidee dhufe miti, inshaallah. Amma immoo jiran otoo na kaasi jalaa hojjetu faamilii kana hojjetu. Haa, isin abbaa koo, haa haa haa, qoy qoy kamas, qoya qoya jol qoya jol jalaa taa. Ay, simiti simiti maa. Suuraa tokko ka'eetan Feesbuukidhaan maxxansaaf, yeroo isaan akkaawuntii intinaa jedhan. Nun dhossuudha akkasitti. Nun dhossu. Maatiin guutuu wajjin. Kana godhette. Ishi. Bakka. Itti kennisatti. Muraadii wajjin immoo nu kaasi. Nu kaasi. Qophaa'e. Thank you. Akkas galatoomaa Rabbiin Ramadaana kanaan du'aa kadhattaniittu gidduu kana isin. Du'aa bareechii. Laa yaani teessanii yaa Rabbi adala Ramadaanni dhufeera. Waa'een boonyee buqatuta. Wallaahi Ilmaan kun ittiin qoruun beeku. yaa Rabbi Ramadaanni dhufeera jettanii wayii isinitti dhaga'amee Ramadaanni dhufeera maalumaan Ramadaana qabna maalumaan inni itti faxarra. Namni inni qaalii ilmaan gammachiisa ragge namni fayyaa qabu. Inni kun fayyaa abbaa manaa koo qabu jira wallaahi rafaan. Ay, du'aan keessan hin qeebalame argitanii? Yaaddoo keessan jira. Du'aan keessan qeebalameera. Ammas du'aa kadhaa. Rabbi isinii kenne. Usmeen sababa malee usmeedha Rabbitu kenne. Isinii immoo dhageessanii? Isinii immoo usmeedha Rabbi kenneeyyi akka usmeen isinii kennu immoo godhe. Isaa immoo ammas deebisee Rabbiin dachaa dachaa isa akka isaa kennu amaanaa mucaan kuni wallaahi mana miiliyoonotaatiin miskiina gargaare malee kan Rabbiin haa gochuudha. Dhageessanii? Nama laafaa miti, nama gandaa yaani bakka itti dhalate qofaa miti kan inni gargaaru. Bakka dhalatetti gargaara, bakka hunda gargaara. Kanaaf du'aayi amaanaa amaanaan si bira kaadha. Ofiis immoo yaa Rabbi mana nutti ijaara jedha. Anas siniin jedhe. Salaamu alaikum. Assalamu warahmatullahi. Ah. Nagaatti yaa Rabbi. Nagaatti. Amiin amiin. Maashaallah maashaallah namatti tola baay'ee mubarak. Galatooma. Walla mure. Waan nu laatu. Amma Siin dawwala. waa jira maal goona mattooqaa minaamini fuunee rufne. Akka gootu mattaawoqaa qabdi miti ati manaa kan haadha manaa ta'u jedhani maatii kanatii faamilii kanatii inni na bira jiru kun. Dhugaadhaati nam Eessa hin beektu miti? Isa jala galee ilaala waa yeroo Kanaafuu an akka miskiinni gargaaramu sababa ta'uu malee kan hin gargaaramne rakkoo ta'uu hin barbaadu. Lakkoofsa bilbilaa kan abbaa manaa akkaawuntii maqaa haadhaa mattaawoqaa qabdi miti an dhaqee mijeesseen sii dawwala ciao. Mijeesseen sii dawwala amma kun otuu laayivii cufin. Usmee akkana wayyuu Mubee jiraadhu wallahi rabbi gargaaru jazaa wayyaa jettanii miira keessa galtanii kaleessa gaafan birrii miskiinaa ergadhaa jedhu zimmittan akka waan viidiyoo jedheen isinii geessee itti isinii kenna amaanaan keessan karaatti nafu an takka obboleessoo takka akkaawuntii korratti waa galchaa hin beeku amma iyyuu korratti hin galle namni muraadii irratti gale malee kennadhaa isiniin jedhe amma gaa warri miskiina kan biraa gargaaruudhaa ergattan as keessa jirtuu laata Toofik Dadootti share godhaame qoy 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 nan dagadhe Sumayyaa zii allash laakii Sumayyaa birriin kee jira Toofik birriin kee harka jira jara kana birrii mee kennu birrii Ramadaana jetti sana Toofik Dadoo hin jiru taanaan bakka dhaqeen kan biraa sii barbaada jechuudha riskii jira miti qoy iski qoy Sumayyaaf warra birrii ergate ilaala warri birrii muraaditti ergattanii waraqata nu ergitanii jirtan jirtu as keessa jirtu warri birrii Ramadaanaa ergattanii jirtanu ijoollee warri bakka naqee viidiyoo isinii waraabee miskiinatti kenna. Qoy kenni birrii amma. Kenni birrii amma. Birrii amma kenni. Irraan kenna silaa miskiinaa kenni. Birrii. Birrii moo? Oo. Okay. Kottu si deebina. Viidiyoo na waraab. Mee gurrachuuf abbaa barbaade haa ta'u kaasin. Viidiyoo na waraab ijoollee hafan kenna. Ijoollee hafan erga. Toofik Dedootti share naa godhaa Rabbii jedhaati. Birriin jaraan harka jira waan ta'eef Toofik Dedoo akkasumas obboleettii keenya Sumayyaa. Kallattiidhumaan jechuudha birrii keessan lakkaa'ama kennamaaf. Yoo immoo isin hin jirre Rabbii jedhi cufi nu jegaarta. Maal ibboo? Dhaqii kana waraabaa laa. Sadaqaa finne miti ma? Sadaqaa amaanaa nama akkaawuntii keerratti galle finne miti ma? Hay. Viidiyoo waraabaa na ergaa please. Viidiyoo kun hojii waraabaa maal asii laa biroo taa'e. Dhaabiroo ta'a waraabaa irraa. Abbaan maallaqaa nu gaafata meessi keessan jedhe. Horii miti hadha nu gaafata hadha. Eeshi. Warri WhatsApp koo qabdan kottu abbaa koo as siqi as siqi. Taa asi taa taa abbaa kee. Birrii ijoollee Waraabaa irraa miti muraadii. warra maqaa jalaa beeku qofan birrii keessan isinii kenna. Toofik Dedoo obboleessi keenya Toofik Dedoo birrii 5000. Usmi hin dhaga'ama miti? Sagaleen jira miti Usmi? Jira jira jira.